Kanuuf guddatu diin islaamaa kuni koottaa carraaqadha jannata jazaanii. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni koottaa carraaqadha jannata jazaanii. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى دقيقة قبابة وهي ربين جده سينا رسولك عليه الصلاة والسلام قباب سيسنف دبرس. رسول عليه الصلاة والسلام seenaan isaa beekama, kitaaba adda addaa irraa kaayanii jiran. Kitaaban siiraa yoo lakkaawan, yaani dhibbaa ol yookaan dhibba wahiitiin olitti lakkaawama. Akkasuma ammallee kitaabni seenaa rasuulaa dubbatu Khasaa'isu Nabiyyi ka jedhamu hedduu barreeffamee jira. Akkasuma ammallee Shamaa'ilul Muhammadiyyaa kitaabni jedhu ka shamaa'ilaa fi akhlaaqa rasuulaa dubbatu hedduu agartee barreeffamee jira jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ka islaamni irraa barreesse osoo hin taane, ka ummanni kaafiraa irraa barreesse, ka rabbitti hin amanne, ka rasuulatti hin amanne. أعظم شخصية، 100 أعظم شخصيات في التاريخ، يعني ورق قردا سينا دبرسي الدنيا تنا كيستي جداني. كتاب نمني بروفيسور وهي ككافرة بريس كيستي نبي محمد عليه الصلاة والسلام لكوف سكم الرجل فكات. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كتاب سن كيستي لكوف ستكف الرجل، أعظم شخصية في التاريخ يكان أعظم 100 شخصية في التاريخ. نما دبا كسينا أجائبا سينا غردا دبرسيس تاريخ كيستي حق الدنيا أممته جداني كبر ريسان نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام تكفر رجلا. نبي عيسى نقم الرجل سفكات اتي أنا موكم، يعني نبي عيسى نو اتي أمنا رسول ربي ارجما ربي نرجع نمشي سن كيفي إني كريستانا كتابة سنبر سنين نبي عيسى عليه الصلاة والسلام صدف الرجلة. نبي عيسى صدف الرجلة. إسحاق توين نمشي جدا سنت لما فالرجلة نمشي قانون أوروبا بلتوم بريسه نما سنتم لما فالرجلة. نبي الله عيسى عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام صدف الرجلة جتورا. نبي محمد عليه الصلاة والسلام كان قيا اثنين باتي خلافه الدجرة باتي ربيع الأول سقلفة يوكان كودا لمفا باتي ربيع الأول دالت رسول ربي عليه الصلاة والسلام مقالا مكة كيستي شعب يوكان شعب بني هاشم بكجرانتو بكسنت دالت ارجمان رسول عليه الصلاة والسلام أماتا بكمون عام الفيل أماتا 4. نعم يو أكا غرتي لكوفس أوروباتي ديبفنه إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام كدالته أبريل 22 يو قيا سقل جنة أبريل قيا دقدما أماتا دبشاني في ترباتمي توكو يو قيا كدالما فادالته جنة رسول عليه الصلاة والسلام كدالته أبريل قيا دقدمي لما أماتا دبشاني في ترباتمي توكو أكا غرتي لكوفس أوروبا. Ka du'e alayhi salaatu wassalaam, Rasuulli alayhi salaatu wassalaam amata 674 akka lakkoofsa Awurooppaatti, akka Islaamaallee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam baatii Rabiicul Awwal, baatima inni dhalate san, baatii Rabiicul Awwal guyyaa 12ffaa, guyyaa Ithneyni, na'am, amata 1ffaa hijiraa, 11ffaa hijiraa, afwan, 11ffaa hijiraa dhalate ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gabaabbinatti Rasuulli alayhi salaatu wassalaam Rabbiin caalama kana ka dukkana ajaa'ibaa keessa jiru Rasuulaan alayhi salaatu wassalaam dukkana keessaa baase alayhi salaatu wassalaam. Awwalan athanaa'u ala nabiyyi sallallahu alayhi wasallam wa raf'u dhikri. Rabbiin hin faarse Rasuula Rabbii, akkasuma ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maqaa Rasuula ol fuudhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rasuula hin godhe wa huwa khayrul bariyya, irra caalaa uumaati, gara agartee irra caalaa waan Rabbiin uumeeti, gara agartee uumaadhaatti bareedumatti jechuudha. Irra caalaa namni waan Rabbiin uume ergamaan Rabbii gara diinaatiin, irra caalaa waan Rabbiin uume cufa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam gara sodaatiin, irra caalaa waan Rabbiin uume gama sodaa Rabbi sodaatutti alayhi salaatu wasalaam. Akkasuma ammallee Rasuulli nasabni isaatii fi gosti isaatii fi familiin isaalleen gosa hedduu hedduu Rabbiin ol fuudhe subhaana. Rabbiin faaruu Rasuulaa keessatti wayita irraa dubbatu waan jedhe, yani Qur'aana aayatoota adda addaa san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti dubbate. Minhaa laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi maa anittum hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim. Rabbiin waan jedhus subhaana, laqad jaa'akum rasuulun, dhugaa isin dhufee jira jedhe Rasuulli, min anfusikum, ka lubbuu keessan gosa keessan irraa ka ta'e, yani jinii irraa hin taane, maleeykaa irraa hin taane, ergamaan Rabbii ilma namaa irraa tahe, keessaahuu gosa Arabaa ta yeroo sanitti irra caalaa gosaa taate keessaa tahe ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Aziizun alayhi maa anittum, Rasuula irratti hin ulfaata, hin jabaata wanni isin cinqu, rakkoo teessanii fi cinqaan teessan cufti Rasuula alayhi salaatu wassalaam irratti jabaattaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasuma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ummanni hundi Rabbi dhugoomsanii kaafirummaa irraa bahanii jannata seenuudhaa jaalata ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hariisun alaykum bilmu'miniina ra'uufun rahiim. Aayanni sun waan inni dubbatu ergamaa Rabbi irraa alayhi salaatu wassalaam takka min afdalihim xaa'atan lillaahi ta'aala. Ergamaan Rabbi irra caalaa ilma namaati Rabbi amrii isaa fudhatuu keessatti takka. Lammaffaa min afdalihim khuluqan, Allahu akbar, khuluqaa fi dabiicaa isaatii fi haalli isaa, akhlaaqni isaa irra caalaa agartee ilma namaati ergamaan Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Sadaffaa min ashrafihim nasaban, irra caalaa agartee ilma namaa nasabatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti wa innaka la'alaa khuluqin cadiim. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam irra caalaa ilma namaa gama bareedumaatii fi gama agartee xaa'aa Rabbii keessatti, Rabbii sodaatuu keessatti Rabbiin wayta irraa dubbatu ergamaan Rabbii ifumaa irraa dubbatee waan jedhu, ammaa wallaahi inni la atqaakum lillaah, anin Rabbitti kakadhe irra sodaataa keessan jedhe Rabbi. Namni haalaan Rabbi sodaatu ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Rasuula Rabbi irra namni Rabbi sodaatu hin jiru jechuudha tokkolleen ayyan kaana. طيب، lammaffaa wa akhshaakum lah wa na'am wa akhshaakum lah, ka irra haalaan Rabbi sodaatu subhaanahu wa ta'ala. Wa ammaa kawnuhu ashrafa alkhalqi nasaba, gara nasabummaatti Rasuulli Rabbi irra caalaa ilma namaa ta'uu keessatti wanni nama agarsiisu, ergamaan Rabbii hadiisa sahiiha ka Imaamu Muslim odeessen keessatti waan jedhu, ana Muhammad ibn Abdulmuttalib, ana Muhammad, wa fi riwaaya ana Muhammad bin Abdullah bin Abdulmuttalib, ani Muhammad ilma Abdullahi ilma Abdulmuttalibii jedhe. Inna Allaha khalaqa alkhalqa, Rabbiin uumaa hunda in uume. طيب، فجعلني في خير خلقه. الله أكبر. رسول عليه الصلاة والسلام waan jedhu: Rabbiin uumaa cufa uume, uumaa hunda uumeeti, ana Muhammad na godhee jedhe irra caalaa uumaadha waan inni uume cufa. وجعلهم فرقتين، qooda lama godhe، kaafiraa fi islaama. طيب، فجعلني في خير فرقة. ربي سبحانه وتعالى na godhe jedhe irra caalaa jamaadha، irra caalaa gartee qoodaa na godhe jedhe. يعني من مشاكل العالم namni tokko gartee ka wanni manni ta hin beekamne, ka fincaaniyyuu ifirraa hin dheyne, ka'ee waqta inni Nabi Muhammad irraa dubbatu waan hedduu hedduun garaa nama nyaataati, waan hedduu hedduu nama agartee dhukkubsaati. Nama iimaana qabuuf rasuula Rabbii irraa waa himu, rasuula Rabbii arrabsuu jechuun, wallaahi تكاد السماوات أن تنفطر. Samaa'een Rabbii tunin ta dhaabbattee jirtu quwwaa Rabbiitii fi dandeettii Rabbiitiin bakka Nabi Muhammad itti tuqamutti addaan babbaqaqxee addaan dhodhoohuu feetii jechuudha. Waan taphaatii miti. يعني لولا حلم الله سبحانه وتعالى، osoo silaa jiraachuu baatte obsa Rabbii سبحانه، obsa Rabbii osoo jiraatuu baate, Rabbiin dachii sababaa Nabi Muhammad arrabsaniif jecha Rabbiin سبحانه وتعالى dachii tanaa nuun muruu dandayaa jechuudha. Waan taphaatii miti. Waan jedhu ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام irra caalaa gosaana godhee، يعني وجعلهم بيوتا فجعلني في خيرهم بيتا، فأنا خيركم بيتا وأنا خيركم نسبا نفسا jedhe ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام. Ani irra caalaa keessan gara nafseetii fi uumaa Rabbiin na uume سبحانه وتعالى. Kanaafuu إخواني، بارك الله فيكم، ergamaa Rabbii bakka inni itti tuqamutti, bakka ergamaa Rabbii waa irraa himan keessatti, nu yoo taane ummata islaamaa lubbuu teenna rasuula Rabbii irra jaalanna, ergamaa Rabbii irra jaalanna lubbuu teenna. Lubbuun teenna wareegamtee duunee ergamaan Rabbii tuqamuu dhabutti nu biratti irra afdala, irra caalaadha. Maaliif? يعني Rabbiin سبحانه وتعالى isaan jecha nu qajeelche, dukkanarraa nu baase, iimaanaa fi agartee islaamummaatti nu qajeelche. Rasuulli akkasii sunin nu biratti tuqamuu hin qabu jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى akka reefuyyuu dabarse: وإنك لعلى خلق عظيم. Atin irra caalaa, irra gaarii xabiicaa fi haalaa keessa jirtaa jedha. Namni islaama maaltu barbaachisa? لقد كان في رسول الله أسوة حسنة. Ummata islaamaatiif maal jedha Rabbiin? Rasuula itti ilaallachuu gaariittu isiniif tahee jedha. Akka rasuulli deemu deemne, akka rasuulli waa nyaatu nyaanne, akka rasuulli itti bulu itti bullee, akka rasuulli uffatu wayaa hidhatu hidhanne, akkasitti jiruu gaarii jiraachuu barbaachisaa jechuudha. Imaam Ibn Qayyim رحمه الله تعالى waan jedhu، يعني jecha bareedaa tokko kitaaba isaa جلاء الأفهام في الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم keessatti kitaaba jecha bareedaa tokko qaba. Maal jedha? يحمد عليه الصلاة والسلام ما جبله عليه من مكارم الأخلاق. Rabbiin rasuula isaa faarsa waan inni itti uume ka agartee xabiicaa fi haala irraa tahe irraa isa faarsaa jedha. نعم، وكرم الشيم، يعني حشمة isaatii fi kabajaan rasuula عليه الصلاة والسلام، akkasuma ammallee arjummaan rasuula عليه الصلاة والسلام haalaan gaariidha jedha. فإن من نظر في أخلاقه وشيمه علم أنها خير الأخلاق. Namni laale rasuula عليه الصلاة والسلام xabiicaa isaatii fi haala isaatii fi gaarummaa isaatii fi arjummaa isaatii fi karaa hundaanuu namni ergamaa Rabbii akhlaaqa isaa laale hin beeka akka rasuulli tahe عليه الصلاة والسلام akhlaaqni isaa irra caala akhlaaqa, xabiicaan isaa irra caaltuu xabiicaa akka isiin taate beekaa jira. وأكمل سائل الخلق، فإنه كان أعلم الخلق. الربيكا إنما علم نماته رسول عليه الصلاة والسلام، وأعظمهم أمانة، كإر أمانة قدته كما ربي عليه الصلاة والسلام، وأصدقهم حديثا، كإر هاسوا دبته كما ربي عليه الصلاة والسلام، وأحلمهم وأجودهم، كإر أبسطه رسولي. يوركون أدى اتلفته rakkoon adda addaa karaa dacwaa irratti yoo isa waa godhan, ergamaan Rabbi akka hadiisa sahihaa keessatti dhufte takkaa lubbuu isaatiif haaloo hin baane jedhan. Maal malee? Yani yoo diinaan isaa tuqame malee. Kanaafuu baarakallahu fiikum, maaltu barbaachisaadha? Ergamaa Rabbii nu biratti agartee mataa gubbaa nuu jira. Wallaahi laa hayaata, jiruun wahiitu hin jirtu, jiruun takka tami ooftu hin jirtu bakka Nabi Muhammad itti tuqamutti alayhi salaatu wassalaam. Tayyib, irra arjaa isaaniiti ergamaan Rabbi. Wa a'zamahum afwa wa maghfira, irra guddaa ilma namaati, irra dabruu, awfii godhuu, nama agartee dhiisuu hamtuu isaanii. Wa kaana laa yaziidu نعم شدة الجهل عليه إلا حلما. إرجما ربي عليه الصلاة والسلام yoo namni tokko isarratti dongogoree adaba dhabe, irra dabraa fi hedduu irra dabraaf. Wallaala gaaf sun gaafa Rasuulli jiru, ikhwaani, gaafa ergamaan Rabbii jiru, yani min addaruuriyaat diinaan islaamaarraa waan agartee namni marti beeku, Rabbi arrabsuun kufri. Namni tokko yoo Rabbi arrabse itti kafara. Namni tokko yoo Rasuula Rabbi arrabse hin kafara. Namni tokko yoo arrabse kitaaba Rabbi hin kafara. Namni tokko yoo arrabse maleeykaa Rabbi ni kafara. Gaafa Rasuulli jiru alayhi salaatu wassalaam, namni tokko yoo towbate, duraan islaama tahe, ergamaa Rabbii arrabsee irraa towbate, ergamaan ni dhiisaaf jechuu, hayaata jiruura jira. Laakiin eega Rasuulli Rabbii du'e, addunyaa tanarraa galan, namni tokko yoo Rasuula Rabbii arrabse towbaan qabu jedhan, biijmaa'i ulamaa, towbaan qabu. Yoo nama islaamaa tahe, tayyib, towbaan isaa fi Rabbi jiddu. Mootummaan islaamaa maal gooti? Hin ajjeesan. Yoo kaafira tahe hoo, inni islaamiin irraan qubalamtu, irraan qeebalan. Tayyib, yoo shahaadatayni, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, yoo inni jedhe, isaaf Rabbi isaa jiru jiddu. Rabbiin irraa qeebalee fi irraa qeebaluu dhabuun, islaamni maal godha? Muka geessan. Kanaafuu namni ergamaa Rabbii arrabse hukmiin isaa maali? Addunyaa tanarraa galu, ajjeefamu. Ayyan kaan, sawaa'an kaana musliman yadda'i islaamahu, nama islaamaa ka islaamummaa himatu, ka Rasuula Rabbi irratti adaba islaama safaaxaami. Ikhwaani, ergamaan Rabbi waan taphaa tokkoo miti, waan taphatanii ni miti. Rasuulaan taphachuun hin ta'u. Rasuula Rabbiitiin taphatuun, ikhwaanii, hin ta'u. Gosummaallee hin qabu Rasuulli kun. Agartee gosa teenna tokkummaa balleefte. Yaani waan ani social media irratti ulumaa'ii garii irraa dhagayu, waan ulumaa'ii irraa barbaachisun, wallaahi alcadiim, waan gogaan namaa irraa shuukanaawu. Isin maal irraa dubbatan? Tokkummaan dubbatan eessa jirti? Nabi Muhammad tuqamee tokkummaan eessa jirti yaa ikhwaani? Laa ilaaha illallah Muhammad. Bakka Nabi Muhammad itti tuqametti gosummaan jirtu hin jirtu. Ayyan kaan. Sawaan abuuka wa ummaka, hatta nama biraa irraa dhiisi. Abbaa fi haadha kan kee haa ta'u. Bakka Nabi Muhammad itti tuqametti gosummaa fi tokkummaan hin jirtu. Qawmiyyaa ifirraa dhiisa, ikhwaani. Qawmiyyaa ifirraa dhiisa. Islaamummaan si haa dhukkubsitu qawmiyyaa daran. Nabi Muhammad si haa dhukkubsu gosummaa daran. Namni Nabi Muhammad tuqe, namni Nabi Muhammad irraa waa hime, hukmiin isaa ajjeesu. Namni nasiiba itti argate, barka itti argatetti cuubee garaa hakkaayu jannata seenaa. هذا هو، wanni biraa takka hin jirtu. Nabi Muhammad tuqamuun yani waan taphaa takkaa miti. Laa hayaata ba'da sabbi nabii alayhi salaatu wassalaam. Kanaan hin taphatinaa. Gosummaan hin jirtu. Yaani ulumaa'ii garii waan isaan dubbatan waan gogaan nama shukkawana wallaahi. Ayyi tokkummaa irraa dubbate. Moo nama agartee gosa wahii ka isa duuba dhaabbattee rasuula waliin arrabsitutu jira. Moo ummata diinaa wahii amantaa wahii ka isa duubaan dhaabbattee rasuula agartee arrabsite jira. Saniif jecha tokkummaa barbaadan. Moo dhaaba wahii ka isa duubaan dhaabbattee isa waliin dhaabbattee rasuula arrabsitetu jira. Dhaabaa fi gosaa fi kan hunda kaakaandoo. Achi firaa kaayi. Kana cufa achi moggaa kaayi. Gostilleen dhaabdi wahiilleen ta siyaasaadhaa tun cufti achi haa teettu. Nabi Muhammad tuqamuun hin danda'amu. Ulumaa'iin safaaxa ofirraa dhiisa, tapha ofirraa dhiisa. Ulumaa'iin tapha haa dhiiftu, rabbi isaanii haa sodaatanii. Tapha isaanii haa sodaatanii. Kitaaba Assaarimul السيف الصارم المسلول على شاتم الرسول jedhu ka Sheekhul Islaam Ibn Taymiyaan barreesse kitaaba san fuudhanii haa qara'anii. Ulumaa'iin agartee waa'ee gosummaatiif waa'ee gosummaa waan bakka tana fidetti wallaaleyyuu ani waa'ee gosummaa waan bakka tana fide nama tokko namni rasuula arrabse gosan qabu. Namni rasuula arrabse dhaaban qabu ikhwaani. Maaliif dhaabaa fi gosatti achi harkisan waan kana? Namichi rasuula rabbii arrabse wallaala. Rasuula irraa hin beeku. Bilaasha diktoora nuun jettan, bilaasha borofesoora nuun jettan. Yoo diktoora tahe, yoo borofesoora tahe, nama beekumsa qabu yoo tahe, haa qara'u kitaaba namichi kiristaanaa kaaye ka jedhamu nama dhibbaa ka aalama kana keessatti seenaa dabarse gugurdaa Nabi Muhammad raqmii kam lakkoofsa kamirra jiraa haa qara'u. Lakkoofsa kamirra jiraa haa qara'u. Ergamaan Rabbii tuqamuu hin qabu ikhwaani. Nu islaama maaltu nurraa barbaachisa? Difaaca godhuu rasuula Rabbii irraa. Horii keennaan, lubbuu keennaan, afaan keennaan, waan dandeenye hundaan ergamaa Rabbii irraa deebisuu barbaachisaa jechuudha. Siyaasaa keessa naquun hin barbaachisu. Bakka Nabi Muhammad tuqametti siyaasaa tuquun hin barbaachisu. Gosa barbaadulleen hin barbaachisu. Ani wanni ani hin fahamin irra deebi'a. Ka ani haga ammaa hin fahamin ulumaa'ii social media irraa an dhagayu. Gosatti miidhamee jedhan. Eesh gosti maalti jedhe gosa. Gosatti rasuula arrabse moo nama tokkotti rasuula arrabse? Amantaarraa dubbatan. Amantaatti rasuula arrabse moo nama tokkotti rasuula arrabse? Dhaabatti achi harkisan. Dhaaba wahii ka rasuula arrabsite jira kan hin dhagayin. Wanni achi bakka waan jirre waan irra barbaadan. Bakka waa hin jirre irra waan barbaadan. Nama tokkotti rasuula arrabse. Namicha rasuula arrabse sanirraa haa dubbatanii. Namati rasuulatti adaba dhabetti jira. Namichi sunin addunyaarraa galuu qaba gabaabinatti. Namichi sunin addunyaarraa galuu qabaa jechuudha. Tawbaallee hin qabu. Hattaa yoo har'a ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaahi jedhe addunyaarraa galuu qaba namichi sun. Wanni gosatti achi harkifataniif, wanni tokkochummaa barbaadaniif, wanni agartee wanni dhaaba wahii barbaadaniif hin jirtu, wanni amantaa kiristaanaa maqaa balleessaniif hin jirtu. Nama tokko namni rasuula arrabse. Alayhi salaatu wassalaam. Namicha rasuulatti adaba dhabe sanirraa tarkaanfiin fuudhamuu qabdi jechuudha. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam khaarij al-mawduucii seene. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin Qur'aana keessatti bakka adda addaa faarsee jira. Yaani arda guutuu haa faarsee faaruu rasuulaa fixuun hin danda'amu jechuudha. Hadiisa lama. Hadiisa tokkoo fi aayata tokko dubbadheetiin irraa gabaabbadhaa yoo Rabbiin jedhe. Ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin wayita dubbatu waan jedhu wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lilcaalamiin. Nu waa si hin erginee jira ergamaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rahmata ilma namaatiif malee, hattaa kaafiraaf rasuulli rahmata. Ummata durii ka Nabi Muhammad dura jiran yoo isaan kafaran, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan halaaka. Ka garii itti iyyanii, ka garii bubbee itti erganii, ka garii agartee lafa dachii waliin muranii, ka adda addaatiin Rabbiin isaan halaaka. Laakiin ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, hattaa kaafirahum Rabbiin addunyaa tanarratti isaan hin halaakuu jechuudha. Ummanni lama qoodama: ummatu da'waa fi ummatul ijaabaa jedhan. Ummatul ijaabaan Islaama, warra amantaa rasuulaa fudhate. Amantaa rasuulaa warra fudhate, diinaa rasuulaa warra fudhateen ummatul ijaabaa jedhan. Ummatul da'waan hoo, kaafirri addunyaarra deemu kun kulliin amma ummata Nabi Muhammad keessatti lakkaawamaa jechuudha. Isaaniif aalama hundaaf Nabi Muhammad rahmata Rabbiin nuu erge, halaakarraa kan nu baasu addunyaa irratti, aakhiraallee amantaa isaa yoo fudhanne, diinaa isaa fudhanne, jannata Rabbiitiin ka isa seennu jechuudha. Abi Hurayraan waan jedhu radiyallahu anhu, Rasuulli alayhi salaatu wasalaam waan jedhe: "Yaa ayyuhan naasu, innamaa ana rahmatun muhdaa." Ana rahmata Rabbiin naaf hadiyyaa Rabbiin isiniif kenne jedhe. Yaa ilma namaa, ani hadiyya kennaa, badhaasa. Badhaasni sun eessaa dhufe? Rabbi biraa subhaanahu wa ta'aala. Badhaasa Rabbiin itti nuun badhaase ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu badhaasa san ka Rabbiin nuu kenne san itti amannee, karaa isaa qabannee, diinaa isaa qabannee ittiin agartee najaa bahutti barbaachisaadha jedhe. Rabbiin lammaffaa waan jedhu, kabajaa Nabi Muhammad irraa wayte dubbatu maal jedhe? "Alam nashrah laka sadrak ووضعنا عنك ذكرك ووضعنا عنك وزرك". ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. شوف، ألم نشرح jedhe Rabbiin. Waa sadi Rabbiin rasuula isaa himaaf، يعني رسول عليه الصلاة والسلام. Waa sadi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rasuula irratti agartee galata himata. Takka, "Alam nashrah laka sadrak", saa nuti qoma kan kee hin bal'ifneehi jedhaan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lammaffaa, "Wawadacnaa canka wizrak", ba'aa kan kee sirraa lafan keenne, ka akka diliidhaa ee irraa lafa keette jechuu, bakki ani deemuuf asi. "Warafacnaa laka dhikrak". يعني واحد, namni tokko ka fincaaniyyuu ofirraa hin dhiine, Rabbii isa uume kan beeyne, afaan isaatu kan si waakatin, na'am, waan inni tahiyyuu kan namni hin beeyne, Nabi Muhammaditti afaan agartee Nabi Muhammadin afaan isaa ajaawaa san barbaaduun, namni tokko amma sareen yoo isin baharatti fincoofte warraa ta'uu dandeetti. Ifumaa kabajaa dhabde, ifumaaf kabajaa dhabe. Miskiin ifumaaf kabajaa dhabe malee Nabi Muhammad irraa waa takka wanni inni fuudhuu danda'u hin jiru. Maaliif? Rabbul Izzaan waan jedhu: "Warafacnaa laka dhikraka", maqaa kan keetii fi sharafa kan kee ol fuunee jirra jedhe Rabbiin caalamaa subhaanahu wa ta'ala. Akkamitti Rabbiin ol fuudhe? "Ashhadu an laa ilaaha illallah" yoo jedhan maaltu itti aana? "وأشهد أن محمد رسول الله". الله أكبر. أذان guyyaa keessa masjida agartee miliyoona meeqaa waqta adaanan maal jedhan? "Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah". Maaltu itti aana? "Ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah" itti aana. Namni Islaamaa biliyoona meeqaa, 2 biliyoona, amma 1,700,000 wahii jedhan, 2 miliyoona, 2 biliyoona caalee jira. Islaamni biliyoonni hagas gayu sun 2 biliyoona fi lakkoofsi wahii waqta attaxiyaata qara'an "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah". Yani. Maqaa isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, maqaa ergamaa Rabbi, rasuula keenna jaalatamaa, Rabbiin maqaa isaa ol fuudhee sadarkaa maqaa isaatti aansee jira jechuudha. Kanaafuu arrabni ilma namaa ergamaa Rabbii irraa waa takka godhuu hin dandayu. Laakiin nu nam ummata Islaamaa irratti ergamaa Rabbii akka namni adaba hin qabne adaba itti hin dhabneef irraa difaa'a godhuu irratti nurratti dirqamaa jechuudha. Ka adaba hin qabne tokko akka rasuula Rabbii irratti adaba hin dhabne nu irraa difaa'a godhuun nurratti dirqama, Rabbi irratti, Rabbitti nurratti dirqama godhee jira. Kanaafuu warra rasuula Rabbii hedduu waa arrabsu hukmii reefuu dabarsee jira. Warri rasuula Rabbii arrabsu yoo ka Islaama ta'u taate arrabsuu miti, yoo inni rasuula Rabbitti ka qishnaa godhu tahe, rasuula Rabbitti istihzaa'a ka godhu yoo tahe, Islaamummaa irraa ni baha, tawbaallee hin qabu yoo Islaama tahe. Eegadhaa. Dargaggeessi waqta garii agartee magaalummaa warra magaalummaa barbaaduuf Rabbi arrabsa, diinaa arrabsa, na'am, Qur'aana arrabsa, ergamaa Rabbii arrabsa, maleykaa Rabbii arrabsa. Maleykaa Rabbi arrabsuu fi rasuula Rabbi arrabsuu fi kitaaba Rabbi arrabsuu fi maleykaa Rabbi arrabsuudhaan magaalaa warra magaalaan taatu. Wallaalaatin sanin warra magaalaan tahan diinaa kan kee eeggadhu, halaa kan seenin. Nama ergamaa Rabbii arrabsee rasuul ergamaa Rabbii irraa waa himellee irraa difaa'an godhin. Yoo atin ka irraa difaa'a gootu taate karaa isaa waliin seentaa jechuudha. Hin halaakamte. Warri ergamaa Rabbii arrabsu hedduu, takka mushriktoota, lama warra agartee ahlul kitaaba jedhan. Ahlul kitaabni Yahudaa fi Kiristaanan ahlul kitaaba jedhan. Warri kana kulli irra daranii ka ergamaa Rabbii arrabsan mustashriqtoota jedhan. Ergamaa Rabbi warri arrabsu amma Awurooppaa keessatti hedduu hedduu ergamaa Rabbi irraa waa himan mustashriqtoota jedhan. Al-akaadimiyyiin, warra agartee waa baranne jedhan, diktoorummaa, profesorummaa, prof, warra santu agartee rasuula Rabbii irraa waa hima. Maaliif? Sababaan fiddu maali? Takka wallaala, lama hisdi, hiqdii fi hammeenna garaa isaanii keessa jiru, bal'inna Islaamaatii fi bareeduma Islaamaa kana arguu dadhaban, heddumminna Islaamaa arguu dadhaban. Ummanni Islaamaa diinaa isaanii qabatanii qaatanarraa dhumte, diinaa isaanii qabatanii, harka lamaaniin diinaa isaanii qabatanii akkasitti agartee rasuula Rabbiitii fi Rabbii isa Rabbii fi subhaana Rabbii fi eegasii rasuula Rabbii kabajanii, diinaa isaanii harka lamaaniin qabatanii akkasitti jiraachuu kanattu isaan gubaa jechuu. Dargaggeessa keenya ka Islaamaa, ka dhiiraatii fi ka dubartii, akkasuma maanguddoo, akkasiif ulumaa'ii takka gara diinaa deebi'uu qabna. Karaa diinaa kennaa deebi'uu qabnaa. Namni rasuula Rabbii arrabsu, sababaan rasuula Rabbii arrabsaniif diinaa kennaaf jecha, nu dhukkubsuuf jecha, ummata Islaamaa dhukkubsuuf jecha rasuulli Rabbii arrabfama. Kanaafuu ummanni keenna ka Islaamaa gara diinaa keenna deebinee diinaa keenna qabatuu qabna takka. Lammaffaa, diinaa keenna barachuu qabna. Sadaffaa, diinaa keenna agartee mi'aawaa bareedaa kana. Wallaahi, ummanni agartee rasuula Rabbii itti adaba dhubu kana osoo mi'aa Islaamummaa arganii silaa qawwee fudhatanii irratti nun lolan. Raaxaa ummanni Islaamaa keessatti jiraatu, qissaa wahii takka isinii hima, san irratti gabaabsa. Qissaan Landan, biyya Ingiriizaa keessatti argamtee baatii wahii ka dabarte keessa. Baatii wahii ka dabarte keessatti. Biyya Ingiriizaa keessatti agarta. Namittii laaftuu wahii faqiira waa hin qabne ta Soomaaleedhaattu nyaata dhabdee, waan bultuun dhabdee, mootummaan na gargaaraa jettee dabarsiti. Namichi akka namicha kanaa mulhidni diinaa wahiituu hin qabne, amantii Rabbiitti ka hin amanne mulhid jedhan. Namni amantii tokkollee hin qabne. Maaliif? Amantiin, namni amantii qabu tokko, hattaa ta kiristaana, ta yahudaa, ta feete haa taatu, amantii biraa hin kabajiti. Namichi mulhidaa sun maal jedhe? Miskiintittii tana agartee laaluuf, qishnaa itti godhuudhaaf, intala agartee dukkaana isaa, kambanii isaa keessa dalaydu, intala sanin horiifti kennee midhaan bitee makiinaa guutuu geessiif jedheen. Yoo isiin si gaafate, eenyutti naaf ergee jettee isiin si gaafatte, shayxaanatu si ergee jedheenii jedheen. Maal jedhe? Yoo intalti sun wayita ati nyaata kanaa fi midhaan kana fiddeef, eenyutti horii kana naaf erge jettee si gaafatte, adireessa mootummaarraa fudhatee beek, waan jettuun shayxaanatu si ergee jedhiini jedheen. Tiyyaan tun makiinaa isii fudhattee, meeshaa fuutee, miskiintittii mana isiin qubattu adireessa duraan qabdiif dhuftee dura buuftee, meeshaa ol galchitee fi intalti tun alhamdulillaahi jettee homaan dubbanne ol deebitee jennaanin, maaliif nan gaafatanii eenyutti horii kana sii ergee jettee, maaliif nan gaafatinii jetteen. Mucayyoo sana akka Rabbiin waffaqe ilaali. Miskiinallee haa taatu, tooxidaa fi iimaanni, ikhwaanii, waan jabaadha. Atin Rabbii kan keetitti amantii qabaatuun waan tabaa takkaa miti. Wallaahi waan tabaa takkaa miti. Mucayyoon sun maal jetteen si fakkaatte? Rabbittu naa fide, wanni si gaafadhuuf waa hin jirtu, Rabbiin yoo barbaade shayxaanallee siif as ergaa jetteen. Allahu akbar! Maal jetteen? Rabbiin yoo barbaade shayxaanallee siif ergeeti shayxaanni kana sii fidaa jetteen. Namichi maal jedheen? Isitti qishnaa godhuudhaaf, shayxaanattu sii erge jedhiinii jedheemi, akka fudhattuu fi akka isiin deebiftu laaluudhaaf beeke. Waliin akkas jedheef, akka mucayyoon tun horii kana, nyaata kana yoo shayxaana sii erge jedhaniin akka isiin fudhattuu fi maadaama isiin beela qabduuf, waan isiin beela qabduuf, waan isiin haajamtuu taatee jirtuuf jecha, yoo isiin, na'am, yoo isiin horii san deebifte, yaani iimaana qabdi jechuuf deema. Yoo isin ammoo shayxaana biraa dhufe jettee fudhatte, iimaana hin qabdu, kijibduudha jechuudhaaf deeme inni. Isin maal deebifteef? Mucayyoon tun maaliif nan gaafatin jennaanin, maaliif si gaafadhaa, Rabbittu naa erge, Rabbiin yoo fedhe shayxaana naa erge, shayxaani naa fidaa jetteen. Tahayyara rajulu, in wareere namichi. Borof ayyu borofin haada almulhidu tahayyara, wareeree jira namichi. Riwaayaa san qajeelatti saxiiha hin qabu. وفي رواية، يعني oduu takka keessatti maal jedhan? Sababaa saniifuu namichi islaamee jira jedhan. Haqiiqaan qaban, haqiiqaa sana namuu hin qabu, islaameef hin aslaamne, laakiin tana idaacaa gugurdoo caalamaattu dabarsee jira. Deebii mucayyootii fi jecha namichi duraan jedhee fi waan agartee inni jedhe san cufa idaacaa guguddoo caalamaatti dabarsee jira. Ikhwaanii, diinaa keenna harka lamaanin haa qabannu. Zamanni nu jirru zamana fitnaati. Barmoota diinaa keennatti haa jabaannu. Namni kun irra hedduun isaanii yaanni isaan keessa jiru biyya alaa tanafaa deemuudha. Sihin diinaa kan keetirraa waa hin beeyne. Yoo dhayxee bahara san keessa seente, bahara al-kufri si liqumsuutti mala. Tuujuu san keessa seente, tuujuu san keessatti dhabamutti mala. Kanaaf jechi maaltu barbaachisaadha? Diinaa keenna baranne, ilkaan lamaaniin qabanne. Rasuulli keenna alayhi salaatu wassalaam, lubbuu teenna, ilmaan keenna, haadha abbaa keenna ol jaalanna, mataa keenna gubbaa nuu jira. Waan ani qajeelche Rabbi irraa taate, waan ani balleesse illeen lubbuu tiyyaaf shayxaan irraa taate. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni, koottaa carraaqadha jannata jazaanii. Akkanuuf guddatu diin islaamaa kuni, koottaa carraaqadha jannata jazaanii.